Salaamu alaikum warahmatullahi barakatuh. Akkam naa jirtanii, nagumaa jirtanii isiniin jedha. Daawwattoota Fooziyaa Artanteemant, naguma jirtanii, fayyuma jirtanii isiniin jedha. Ani naguma isinii jira, isinirree akka nagaa naaf qabdan abdiin qaba. Akkuma kanaan duratti viidiyoo isinii qabadheetan dhiyaadha. Warri hojiin kiyya isinitti tole koomantii jalatti naa barreessaa isiniin jedheetan ture. Akkuma koomantii keessan laalee kinoo viidiyoo biraatiin isinii dhiyaadheetan jira. Viidiyoon kiyyas immoo jaalallee kiyyaa tanaan jaaladhee isiniif qabadhee dhiyaadha jedheetan ture. Kana dura hedduu warri hojii kee itti fufii Fooziyaa jettan, hedduu hedduu tokkoon isin jaaladha, isin kabajaa, bakka jirtanitti ammarree fayyaa naa ta'a isiniin jedha. Akkuma isinii beellametti viidiyoo biraatiin isinii dhiyaadhaa, oo isinitti tole jaalallee kiyyaa waliin namni ani jaaladhe qabadhee isiniin jedheetan ture. Kinoo akkuma isiniin jedhetti huccuun guyyaa san uffadheerree hin jijjiirranne, akkasumatti huccuudhuma san uffadhee too dhiyaadhe. Huccuu kana hedduun jaaladha, isinirree huccuu alaamaati, isinirree hin jaalattanii, anirree hedduu tokkoon jaaladha. Huccuu aadaati, huccuu aadaa Oromoon ittiin boona, huccuu ittiin boonnudha jechuudha, eenyummaa keenya kan ittiin beeksisu. Akkasuma isiniin jedhaati viidiyoo kana hanga dhumaatti daawwadha. Warri chaayinala kanaaf haaraa taatan like, subscribe, share godhuudhaan maatii kiyya taa'in isiniin jedha. Warri Fooziyaa eessatti baddee jettan, ani isiniif jira, isiniif jira, isinirree naaf jiraadha isiniif jedha. Kinoo har'a isinii dhiyaadheeraa, nageenyi keessan bakkuma jirtanitti naaf haa baay'atu isin jedha. Har'a oduu haaraa takka isiniif deetoo dhufe. Warri anchi viidiyoo tana ilaa dhumaatitti naaf daawwadhaa isin jedha. Dubbachuu dadhabeetan jira, akkam jedhee akkan isiniif ibsu hin beeku. Akkuma warri na waliin jiraatan naaf beekanitti daawwattoonni kiyyarree naaf beekuu qabanii. Maalan isiniin jedha, uumaa waa takka wanna isiniin jedhu tokko hin qabu. Boo'uudhaaf irree imimmaan na keessa hin jiru, beektanii, boo'eetoo imimmaan kiyya dhumatee jira. Imimmaan kiyyarree na goggogee jira. Maaliif imimmaan kiyya goggogee, maaliifaan boo'uu dadhabee? Akkam akka isiniin jedhu hin beeku, nama tokkorraa jaalalli na qabe. Namni kun immoo namuman waliin hojjedhuudha. Yeroo baay'ee horiin hojjenna. Yeroo baay'ee nu birarree hin dhufa hojiidhaan. Haadha manaarree qaba. Ilmoollee hin qaba. Jaalala kiyya isaaf ibsuudhaa hin dandeenye. Maal isinitti fakkaate hin beektan kaasin oo warri jaalala beektan jaalalti akka nama gootu. Ani garuu jaalala kana maal akka ta'e ofirraa hin beekne. Kinoo akkuma na argitanitti kinoo qaamni kiyya guutuun akkatti na dhoramee jira. Ofirraa hin beekne. Yoo tanan ofitti beeke ani akkan isa jaaladhe jechuudha. Namni guutuun maali, maal taate Fooziyaa, nyaata nyaattu Fooziyaa, bishaan hin dhugdu, maal naan jedhan. Ani garuu nyaatarree nyaachuutti hin jiru. Nyaatarree waan nyaadhe nyaanni kun garaa kana na bokoksa. Akkuma argitanitti kinoo qaamni kiyya guutuun dhorame. Qaamni kiyya guutuun akkatti na dhoramee too garaan kiyya na bokkokee maqaa jaalala isaatiin yeroo hundumaa kinoo akka argitanitti daabboo goggogaa kana guyyaatti oo xiqqaate kurnaan tokko, kurnaan tokko na nyaatanii golbachuudhaaf ta'e jechuudha. 10 ol garuu wanni nyaadhu tokko hin jiru jechuudha. Bishaan irra kinoo akkuma argitanitti shanan tokko nan dhuga. Bishaan kun irra kinoo akkuma nyaataa ta'ee na hudhaa jechuudha. Uumaa wanni jaalala isaa itti ibsu tokko hin qabu. Sababni isaatis nama jaartii qabuun jaaladhee, nama ilmoo qabuun jaaladhee, nama kanatti yoon jaalala kiyya kana itti hime eenyummaa kiyya natti hime waan irratti na tuffachuudhaan anaan qofa odoo hin ta'in dubartoota guutuu akkuma kiyyaa kanatti ilaalee tuffate, sin dubartoonni jedhee too arrabsee dheetan jaalala kiyya itti ibsuu didee jechuudha. Guyyaa har'aa kana immoo isin daawwattoonni kiyya maqaa daabboo goggogaa kanaatiin Fooziyaa haati huqqatte daabboo goggogaa kana hanga uumititti nyaattaa. Daabboo goggogaa kana dhiistee biddeen waxiidhaan nyaachuu qabdaa warri jettan. Koomantiidhaan nama kana chaayinala isaatti sin beektanii chaayinala isaa jala seentanii ta'u akka jaalala kiyyaanii himachuu hin dandeenye. Mucaan nana Fooziyaa si jaalatti. Fooziyaan nama miskiinaa. Fooziyaan nyaatturree nyaanni ittiin goru. Fooziyaan dubbatturree dubbiin ishii irraan bareedu. Uffatturree uffanni irraan bareedu. Dhugdurree bishaan midhaan ta'ee hudhaa jettanii akka nama kanaaf naaf ibsitan. Lammiiwwan koo daabboo goggogaa kanarraa na boqochiisaa isiniin jedha. Ilaa egaa guyyaa isa bareedu kinoo. Daabboo goggogaa kana nyaadhaa jechuudha. Homaa waan akka naa beeku hin dandeenye inni yeroo hundumaa hin dhufaa. Hin dhufaa taa'eetuma ija ija isaa keessa laala. Oonan laalu kanarratti xiqqoo turte haadhi manaa isaa qaaliin hin bilbiltii fi haadha manaa qaalii too haadha manaa bareedduu too jaalallee too hoggaa jedhu Fooziyaan lapheen kiyyeessa jaalattee tun akkatti jecha isaatiin miidhamaa jecha isaatiin akkanatti keessi kiyyana miidhamaati hanga har'aatti isinii jira daawwattoota tiyya. Akkan isin jalaan duune akkan isin jalaan duune akkan isin bashannansiisuu feetan akkan diraamaalee adda addaatirra isinii hojjedhoo feetan jaalala kiyyeessatti naaf himaa isiniin jedha koomantiidhaan barreessaa turan chaayinala isaa jala seenaa turan. Akka jaalala na ficcisiisutti ani garuu jaalala dhumtu san if fedhu homaa godhuu hin danda'u yeroodhaaf waan haadha manaa qabuufu haadha manaa isaa san jalaa irree dhokatee dhokatee dhufee ta'u akka jaalala kiyya kana na ficcisiisuuf fedha. Dhugaa isiniin jedha. Ansi baree kan biraa baruu maal taate jaalala keetiin sammuun koo boqonnaa argate. Amma hoo maal taate amma hoo amma hoo maal taate amma hoo. Nyaachuu hin dandeenye bara. Ruuti daabboodhuma kanaa nyaachuu hin dandeenye bara. Jaalallee koo bareedaa koo anarraa fagoo jirtu. Haadha manaa ta'e rabbii si haa laaffisu. Akka anarree na fuutee haadha manaa lammataa ta'e na godhattu. Silaa garuu ani haadha manaa lammataa ta'uu hin barbaadu. Yeroo maree si argeetan haadha manaa lammataa ta'uu dirqama natti ta'e. Rabbiin haadha manaa ta'e laaffisee garaa ishii fuudhi siin jettee too na fuute. Kanaafuu waan isin gartatti hin qabu ani daawwattoota kiyyaata guyyaa isaa kana waan isin isa kan qabu midhaan illee nyaachuu hin dandeenyu. Midhaan illee nyaachuu hin dandeenye waan akka midhaan nyaatu guutuun dhahuudha. Homaa waan akka hin dandeenye yeroo hundinaa dhufee magaalaa keessaa hin beeksisa. Egaa jaalalli akkana nama kun jaalalli baay'ee hedduu nama nama miidha. Maali jaalalli akkanatti jaalalli midhaan nama nyaata nama dhabu kun. Ani hin danda'u midhaan malee jiraachuu kinoo goggogee goggogee lubbuun xiyya keessaa bahuu jirti. Warri na waliin jiraatan irree kinoo nyaatuma kana natti fidan nyaata kana homaa waan takka nyaachuu hin dandeenye sumuunii amni isaanii takka akkam jedhee isinitti hima. Bishaan irree dhuguu hin dandeenye bishaan kun irree nyaatuma ta'ee hin dha'uudha. Inoo akkuma isin hin jedhe kinoo nan dhugu waan naan jedhe gadi taruutti hin jiru. Amma jaalalli kiyya dhaamsus si dhaamu tokko odoo lubbuun kiyya si jalaan bahin haadha manaa kiyya. Sobu, soba, soba, soba. Nubani sobu, soba, soba, soba. Jette, jette natti himte, himte, himte na barsiifte. Soba, soba, soba jibbe. Jette, jette natti himte, himte, himte na barsiifte. Soba, soba, soba jibbe. Guyyaan takka ilaalee hin beeku jaalalli akkatti nama boojjisti nyaata nama hin nyaachistu. Bishaan irree nama nu baastu akkanumatti hanqina halkanii guyyaa isaaf gaddee bu'aa jechuudha. Uumaa godhuu hin dandeenye halkan guutuu akkanumatti abjuudhaan irree na dararaa natti dhufe hoggaa waliin akkatti taphannu kana hoggaa haadha manaa isaa waliin taphatu hoggaa daa'ima isaa waliin irree taphatu akkanumatti abjuudhaan natti dhufe. Lakki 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 hin ta'u ati kiyya malee tan namaati miti jedhee akkanumatti halkan guutuu iyyaa ta'u bule jechuudha maqaa isaa. Homaa godhuu hin dandeenye. Na gargaaraa isiniin jedha, na gargaaraa isiniin jedha. Ilmaan Oromoo guutuun keessanuu warri Fooziyaa jaalattan, warri na jaalattan, warri ani akka hin miidhamne feetan chaayinala isaa jala seenaa toon koomantii barreessaaf toon jaalala ficcisiisaa. Jaalalli cubbuu qabdi mee mee jaalalli cubbuu qabdi obbolaawwan koo. Jaalalli mee cubbuu hin qabdu nan jaaladhe maal godhuu hin danda'ani. Hanga isinitti himadhu kana odoon isatti himadhee naaf wayya garuu oo odoon dhugaan itti himadhu oo kaballaadhaan na dhahee mee oo na dhahee yoo haadhi manaa isaa hoo maal naan jette anaan akkamitti odoo jaartii qabu odoo beektu jaarsa kiyya jaalatte jettee harrattee na dhoofti kanarratti immoo haadhi manaa isaa hiriyaa tiyya qaaliidha. Homaa godhuu hin dandeenye ani waan takka waan godhu takka hin dandeenye nyaata illee nyaachuutti hin jiru bishaan illee dhuguutti hin jiru kinoo garaadhuma kana nama goguutti jira maaliif akka bogogu hin beekne. Nama ajaa'iba akkamitti garaan odoo nyaata nyaatiin bogoga. Baay'ee tokkoon ofitti gaddeetu jira. Qaamni kiyya guutuun hin jiru bar homaa waa takka homaa waa takka gochuutti hin dandeenye akkamitti kinoo inoo akkuma na argitanitti kinoo kun akkumatti kinoo bakkuma kana takkaatti bogogeetu jira. Mee namni tokko tokko beeku na argu. Fooziyaa baga gammadde maal gammade oota nammoyyuu innis akkana jaalatu itti mee ilaalaa ta'e dheetan kinoo keessa akka tokko na ta'a. Maal dhageessan maal maaliif baga gammadde naan jettan dhugaan jedhu garaadhaa qabdaa bari. Egaa oomi namni bubbee irraa garaa godhate mee koo dibuun kun natti maame garaa kiyya kan garaa kiyya odoon hin nyaatin odoon dhugisin jedheetu akkatti boqoqa akkaman godhaan. Waan hin godhu takka hin qabu. Warri Fooziyaa jaalattan naa gaafadha isiniin jedha. Yaada keessan koomantii jalatti naa barreessa. Warri jaalala kana jaalalee kiyyaaf ibsuu kiyyaan ee dhuguma jette Fooziyaa dhiirti qofti maaliif jaalala isaa ibsaa nurree isaaniin qixxaannee jaalala keenya ibsuu qabna walii jettan like godhuudhaan na dinqisiisaa. Jalatti immoo iyyuu koomantii naa barreessaa yaada keessan akkasas isiniin jedha. Kanaafuu akkamitti isinitti agarsiisa jaalallee kiyya qaali. Dhugaa isinitti odoon agarsiisuu baadhee yeroo hunda fuuluma isaa alaa ture. Minuu jaalalleen kiyya namni na ni jaaladhe kana fakkaata. Jaalallee koo har'a daawwattoota kiyyatti akkasi jaaladhu odoo sitti himin isaaniif himuu kiyyaan dhiifama naaf godhi. Jaalalli ta'e onnee koo nama deebisitee qaama kiyya guutuu na fixxee qaama kiyya guutuu na balbalchitee akka abiddaa sitti na gubatee hirriba dhabee nyaata illee na dhorkee bishaan illee dhuguu na dhorkee jira. Dhiifama naaf godhi dhugaa hedduu si jaaladha. Inuu akkuma argitan isa jaalalleen kiyya. Jaalalleen kiyya kana fakkaata. Daawwattootaa fi kabajamtoota Fooziyaa Artanteement. Inuu jaalalleen kiyya kana dhiifama naaf godha. Hanga ammaatti bashannantanii turtanii hedduu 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 tokko mee jaalalleen ishii kun kaminni jaalallummaan ishiin jaalattee too nuuf himuu geesse kun odoo inni hin dhagahin nutti himachuu feete kun warri jettan hedduu keessanii jira ta'a. Hedduu akka itti gammaddan abdiin qabaa jechuudha. Viidiyoo kanarratti warri viidiyoon kun isinitti tole like, subscribe godhaa isin jedha. Warri viidiyoo haaraa tan biraatirree waan nama kofalchiisu feetan kana sirriitti yoo daawwattanii like godhuudhaan na cinaa dhaabbattanii akkam isiniin jedha kaa isinuu hin beektanii hedduu tokko isin jaaladha. Isa malee dhiifama naaf godha. Ilmi namaa tokko jaalala nama kanaaf qabu jaalala obbolummaati. Naman hedduu kabajuudhaan naman dhugaan hojii kanaaf ta'uudhaaf odoo hin ta'in dhugaa hedduun jaaladha. Waaqayyoon akka hin jaaladhutti isheerraa jaalatu Rabbiin bultii ishii bultii gammachuu bultii jaalalaa yaa godhuu fi akkuma kanatti chaayinala isaa jala seentanii too jaalala Fooziyaa siif qabduu hin dinqisiifannaa jettanii warrattanii koomentii jalatti naa barreessaa isin jedha. Nama kana hedduun kabajaa hedduun jaaladhaa dhugaa isin jedha. Jaalallee koo atirree dhiifama naaf godhi odoon sitti himin kana godhu kootiin jaalala siif qabu dhugaa dhugaa tokkos jaaladha dhugaa tokkos si kabajaa. Na caala Rabbi si haa jaalatu yaada muraada kee Rabbiin si haa guutu siin jedha bakka jirtutti fayyaa kee guutu siif hawwa. Akkam jedhee akka siif ibsu hin qabu. Hundi keessanuu akka wal jaalattan Abdiin qaba. Hundi keenya wal jaalachuu qabna. Dhiiraa dubartiidhaan tokko ta'uu qabna. Guutuun keenya dubartiin takka jaalalle qabaattu dhiiraaf qofa odoo hin ta'in dubartiillee kabajuu jaalachuun kan jiru akka obboleettummaatitti hedduu hedduu tokko guutuu keessanus nan jaaladha. Odoon danda'e hunduma keessanuu akkanatti sin dhiyeessee odoon siniif wanta akkana sin dhiyeesse hedduu tokko itti gammada. Garuu alaalumatti illee ta'u jaalalli kiyya bubbeerraan siniif dhuftu. Viidiyoo biraatiin hanga walitti dhiyaattu bakka jirtanitti fayyaa naaf ta'a. Ansi baree kan biraa baruu maal taate, jaalala keetiin sammuun koo boqonnaa argate. Amma hoo maal taate, amma hoo, amma hoo maal taate, amma hoo.